بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله kuni barnoota keenya eega usuula finnee, shuruuxas finnee, qawaacida itti aansina jechu. Kanaafuu barnoota keenya kan qawaacidul arbacaa irra jirra jechu. Alqawaacidul arbac kuni kitaaba qawaa'idul arba'a yookaan bu'uura afran ka jedhu jechu. Bu'uura afur ka jedhu jechu. Bu'uura afur sana jechuudha. Alqawaa'idul arba'a kuni kitaaba bu'uura afraniiti. Lil imaam, kan imaama Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, Muhammad ibn Abdul Wahhabiif kan tahe jechuu, kitaabni qawaa'idul arba'aa jechuu. Ayyee, oloofi kana oloof dabri bira. Asirraa kunoona alqawaa'idul arba'a, qawaa'idul arba'a, bu'uura afran, bu'uura afran waa'ee shirkiidhaa ittiin beekanu, waa'ee shirkiidhaa fi toohidaa adda baafatan, bu'uura afur isa jedhamu sana baranna jechuudha. Lil imaam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, Muhammad ibn Abdul Wahhabiif kan ta'e jechuudha. Kanaafuu usulli salaasaani, shuruuxninis qawaacidninis kan Muhammad ibn Abdul Wahhabi jechuudha. As'alullaha, rabbiin hin kadha, al-kariima, rabbii arjaa ta'in kadhadha. Rabba al-arshi al-aziim, rabbii arshii guddaa kan tahe. Rabbii arshii guddaa kan tahe. An yatawallaaka, si moosisuu, moohaa si godhuu, fi dunyaa wal aakhira, duniyaa fi aakhiraa keessattis rabbiin si moosisuu, waa hunda irratti injifannoo kee godhuu, bakka dhaqxe hundatti qara'is nagadis, sii galee, baradhus barsiisis, akka rabbiin waa hunda keessatti moohaa si godhu, duree si godhu sanan si kadhadhaa jedhe. Waa hunda keessatti gadaantuu osoo hin taa'in olaanaa namaa, nama duree namaa, waa hunda irratti injifannoo argatu, waa hunda irratti galma ga'u. Sii galee, waan tokko barattee galmaan ga'uunis moohaa ta'a. Hojjettee bakkaan ga'uunis moohaa taata. Qottee bakkaan ga'uunis moohaa taata. Sii galee, injifataa jechuu bara. Nama injifannoo argisiisu yeroo hundaa'u, duniyaa fi akhirattis. Wa an yaj'alaka, hammas si godhuudhan si kadhadha. Mubaarakan, nama barakaa heddummaatu. Aynamaa kunta. Nama barakeeffamaa bakkuma taate hundattuu. Namaanis simatamaa, barnootaanis, qabeenyaanis, diiniis, duniyaas, diinagdees, bakka hundattuu hawaasa hunda biratti nama simatamaa, nama barakeeffamaa jechuudha. Wa an yaj'alaka, ammas si godhuudhan si kadhadha. Naafi siif kadhachuu jira laa. Mimman idhaa u'xiya, nama yeroo waan tokko kenname shakara, Rabbiif galata galchu ta'uu. Yoo Rabbiin ilmii isaa kennes, yoo Rabbiin duniyaa isaa kennes, yoo Rabbiin diinii isaa kennes, ilmoo isaa kennes, waa hunda keessattuu nama yeroo ni'maa wahii kenname Rabbiif galata galchu ta'uudhan si kadhadha, siif kadhadha. Wa idha ibtuliya, nama yeroo immoo mokkorame sabara, obsu. Mokkorri dhufa. Diinis ta'ee, duniyaanis ta'ee, maatiidhaanis ta'ee, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-juu'i wa naqsin min al-amwaali wal-anfusi was-samaraat, waa baay'ee dhagaa mokkorri. Kana hundaanuu nama immoo yeroo mokkorame sabara, obsu ta'uudhaan si kadhadha. Wa idhaa adnaba, ammas yeroo wanjalaawe, dil'aawe, istaghfara, araarama Rabbiin kadhatu, nama akkasii ta'uudhaan si kadhadha. Fa inna haa'ulaa'i thalaatha, jarri sadeen kun, sadeen amma sii kadhadhe kuni, duniyaa akhiraa si moo'isuu, bakka dhaqxe hundattuu nama barakaa qabu, nama yeroo kenname shakar, waggaa mokkorame obsu, yeroo dilaawe araarama kadhatu. Fa inna haa'ulaa'i thalaat, sadeen kun amma inni sadeen eessatti? An yatawallaaka fi dunyaa wal aakhiraa, tokko. Wa an yaj'alaka min mubaarakan aynamaa kunta, lama. Wa an yaj'alaka mimman idhaa u'xiya shakara, sadi. Sadi jedhee oofe, silaa inni immoo shanii. Alaa kulli haal, fa inna haa'ulaa'i thalaatha, jarri sadeen kun, fa inna haa'ulaa'i, jarri ammaa sitti dubbanne kun. Maaliif osoonii fi sadi jedhee qoodduu bakka saditti godhuu qaba silaa? Amma immoo qoodduun hin jiru. Qoodduun bakka meeqa? Yoo qoodduu kan laallu ta'e, jechi tokko kan ilaalamu qoodduudhaan waan ta'eef, shani jechuudha. Jarri shanan kun cunwaanu sa'aada, milkiilee milkiiti jechuudha. Mata duree milkii ilma namaati jechuudha. I'lam, beeki jedhe, arshadaka Allahu, Rabbiin si haa qajeelchu, li xaa'atihi, qaalii isaa godhuudhaaf. Anna alhanafiyyata, karaan qajeelloon, millata Ibraahiim, karaan Nabiyyullaa Ibraahiim la badala jedhaniin. Anna alhanafiyyata, anna millata Ibraahiim jechuunis tokkuma, badala jedhani, walirraa bakka bu'e jechi kun. Anna alhanafiyyata, karaan qajeelaan, millata Ibraahiim, karaan Ibraahiim jechu malee karaa Ibraahiimii miti. Karaan Ibraahiim an ta'budallaha, Rabbi gabbaruu. Karaan qaceelloon maali? Rabbi gabbaruu. Karaan Nabiyyullaa Ibraahiim Rabbi gabbaruu. Wahdahu, haala tokko ta'een, mukhlisan, qulqulleessa haala taateen, lahu, Rabbiif, addiina, ibaada. Kamaa qaala ta'aala, akkuma Rabbiin ol ta'e jedhetti: wamaa khalaqtul jinna wal insa, ani jinnii fi insii waan uumne illaa liya'buduun, akka na gabbaraniif malee jinnii fi insii waan uumne jedhe. Kanaaf har'aaf asumarraa gaawwannaa, guyyaa jalqabaate waan ta'eef. Haadhaa wa salli allahumma wa sallim wa baarik alaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin.